obboleessa haadhoo akka obboleessatti jechuudha. Ni kakatanii gaafa achi deemanii raawwatanii dhaqanii cidha gaafa godhatamu hin beektu warri cidha gaxarii irratti yeroo taasifamu hin kakatu jechuudha. Obboleettii kootiin gargar hin baasu jedhanii kakatu. Garuu jechuudha namni isaa wajjiniin suuraa ka'eetii jiru kun amma anaafis miizan isheefis miizan jechuudha. Cidha godhataniiru waan kana yeroo inni achi jirutti cidha godhachuun isaanii nafu. Tarii mana biraa godhatanii jiru bakka biraatti mana qabu. Garuu immoo ani yoon akkasis nan jedha yoon jedhee ergan gaafa dhufee ani mana kanatti wajjiniin galleeti aduudhuma gaafa wanta akkas bakka kanaatiin deema bakka deemamu sanatti ila dhugaa rabbichu nama shira akkasitti keessa keessanitti nama shakkitanii inamanii naafi anama jechuudha kana dura nama mana baay'ee nama naani jechuudha. Amma garuu osoo bakka akkanaatitti miidhamee jira namni kuni miidhamee jira otoo naan jedhaniituma namni biraanatti dawwale hin amanu. Sababni isaa maalinni arkeen jira kaakuna nana mana jechuudha. Gaafa sana silkii qabatanii galnuun galchanii achi keessa silkiin nurraa fuudhama walgeerra jechuudha kan turamu walgeedha naan jedhan. Walgee sana keessa immoo silkiin qabateetiin galamudha. Isheen jedhe nanniise jechuudha. Ilaa waan immoo gaafa nama awwaarradu silkiin otoo cufamee jiru sagalee waraabbata jechuudha. Silkiin cufamee ilaa muudimti silkitti tumtu nama garramti barga. Wanti kun amma waan intini wanta yaada waan biraa haasa'u isaaniis fakkaata miti dhugaa waaqa jiraata jechuudha. Dhugaa rabbi isuma dhugaan isinitti hima. Isiniif barumsa. Nagaan isiniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota koo akkam jirtanii nagaa qabdu nagaan qaba galata rabbii bakka jirtanitti nageenyi rabbi isiniif haa baay'atu. Egaa sammuna kana gaaba baay'ee isinitti odeessitiin ture. Egaa ammas dubbichi waan dhaabbattu miti jechuudha. Guyyaa kaleessaa akkuma beekamu viidiyoo tokko hojjedheetiin ture dhumarratti viidiyoo maashinii gara biyyaa geesse maashinii midhaan dhawu kan jedhu wayii ani ka maashinii ofii kootii yaadatti fayyadama akkasuma namni yoo barbaadu jedheetiin kanan irratti hojjedhe maashinicha irratti. Innaa isa keessatti immoo deebisee waan tokko haasa'eetiin ture gara biyyaa deemuudhaaf hin jechaa jira. Achumaan viidiyoo barbaadanii midhaan maashinii dhawu namni isiniif waraabedheen ture yoo dhaggeeffattan jechuudha namni dhaggeeffattani. Innaa dhaqee viidiyoo sana maal dheedhee maashinii jalatti argira fiigee dhaqeetti fakkaata fiigee dhaqee laalee viidiyicha laalee dhufee rahatee naaf dawwalee. Egaa burraa karrayyuu jedha ka wanni inni jedhee dhiisu hin jiru gaa obboloota koo maala isinitti himaa miti wanni inni jedhee dhiisu hin jiru ka wanni inni jedhee dhiisu hin jiru ka ani jechuudha baheefu dhiiseefu taa'eefu wanti narraa badu tokkollee hin jiru jechuudha. Kan bahees isa mataa isaa kan dubbataaruus isa mataa isaa. Mistira isaanii immoo ani jala deemee miti kanan irraa guuraa ture. Waan isaan ta'aa turan waan isaan godhaa turan hunduma ani jala deemee miti jechuudha. Waaqumatu iyyuu ifa naaf baase ana. Ana waaqumatu ifa naaf baase waaquma ana qulqullummaa ana shira isarratti yaadne fi waan kan ifa naaf baase jechuudha. Beektani ani hanga isaan gaafa isaan hoteela keessa bulan wajjiniin ta'anii haasa'aa turan. Akkaataa ishiin itti wajjin haasa'aa turte safaan. Kana dura akka itti as wajjiniin turte asii deemtee asii Saawudii deemtee achi deebitee dhuftee jechuudha. Kan ishiin asitti osoo nani mana keessa jiru osoo wajjiniin bulte deemte. Kana hunduma saayyuu jechuudha sa'aatii aga sanaa hunda dhaga'aatiin hin ture dhaggeeffadheen jira jechuudha ani bilbila isaarraan dhaggeeffadhee jechuudha. Akkamitti yoo jettani bilbilli inni qabatuu fi bilbilli nani qabadhu imeeliin isaa tokkodha. Senegaltee dubbiin. Ani garuu kana shirrii kana yaadee miti jechuudha. Shira kana yaadatiin miti. Waaqumatu iyyuu keessa fide malee jechuudha. Sana booda akka carraa ta'ee gaafa tokko bilbilicha immoo jalqaba sa'aan marka ture bilbilli. Achinaan gaafa tokko nan laalee gaafan ilaalu miseejin irratti gale malee dhufe. Gaafa miseejin galuuni maalidha miseejin kun jedhee raawwadhe sanaan. Ani immoo wanti inni naarsee na dhiisuu dide maali inni hojjettane guyyaa dhaqee siifaana bulu kana bakka biraan deemanaan jedhanaan jechuudha. Bakka biraa bakka deemuudhaaf jedhu tokko bakka biraa maqaan haadha raawwateet bakka biraa tanan deema waan yeroon bakka sana deemu bakka sanatti silkii qabachiisanii nama seesisanii naan jedhu. Ilaa shirri kana laalaaga.
silkii qabatti. Ishiinis tarii akka carraa ta'ee jechuudha. Niitittiin sun jechuudha yoo tasa dhuftee raawwattee kan dhaggeeffattu taate. Ati garuu jechuudha dhaggeeffattullee dhaggeeffachuu baattullee የመጨረሻ ati odoo beektuu jechuudha. Ani dawwaleefin dhugaa waaqayyoo jechuudha dawwaleefi tanan hin beektaa ebeluudhaan hin beektaa jennaan hin beeku naan jette. Hin beeku naan jette. Garuu immoo maqaa bilbila ishee tiruu karanii irratti naaba akkamitti baa jaartii ebeluu dheeraa eebbaa jechuudha. Jaartii ebeluu jettee seefii godhatte jechuudha achirratti. Achi seefin ishee yeroo maal jedha jaartii ebeluu jedhee baa maqaa namtichaa dhahee jechuudha. Achiin booddee isheen achiin akkas lakkii ana miti jettee isheen intini jennaanani maalii jaartii ebeluu jedhee baa isa barbaade tananii jedhee jennaan xaxxinaan jette deebii tokko naa deebisuu didde. Ammas immoo kun olaala WhatsApp ishee irratti jechuudha. WhatsApp ishee irratti barreessee fitanan suuraa isii ergee fitinan jechuudha. Suuraa isii wajjiniin kaateertu. Wajjin keessa dabaltee namni isiin immoo isii wajjiniin amma ka'ee jiru kun anaafillee miizedha ishiidhaafillee miizee ta'e jechuudha. Argitanii? Anaafis yeroo cidha keenya miizee kan koo ture namni kun. Yeroo cidha keenya anaafis miizee ture. Ishiidhaafillee miizee ta'e. Agam dhiironni jechuudha. Dhiironni agam akka walii foogdu argitanii jirtu. Agam akka walii bira dhaabattu argitanii jirtu. Agam akka iccitii waliif dhoksitu argitanii jirtu. Kana hundumaayyuu garuu miizee jechuun akka obboleessatti waan hin beektani miti. Miizee jechuun obboleessa haadhoo akka obboleessatti jechuudha. Ni kakatanii gaafa achi deemanii raawwatanii dhaqanii cidha gaafa godhatamu hin beektu warri cidha gaxarii irratti yeroo taasifamu hin kakatu jechuudha. Obboleettii kootiin gargar hin baasuudhaan ni kakatu. Garuu jechuudha namni isaa wajjiniin suuraa ka'eetii jiru kuni amma anaafis miizee isheefis miizee jechuudha. Cidha godhataniiru waan kana yeroo inni achi jirutti cidha godhachuun isaanii nafu. Tarii mana biraa godhatanii jiru bakka biraatti mana qabu. Garuu immoo ani yoon akkasis nan jedha yoon jedhee ergan gaafa dhufee ani mana kanatti wajjiniin galleeti aduudhuma gaafa wanta akkas bakka kanaatiin deema bakka deemamu sanatti ila dhugaa rabbichu nama shira akkasitti keessa keessanitti nama shakkitanii inamanii naafi. Anama jechuudha kana dura nama mana baay'ee nama naanni jechuudha. Amma garuu osoo bakka akkanaatitti miidhamee jira namni kuni miidhamee jira otoo naan jedhaniituma namni biraanatti dawwale hin amanu. Sababni isaa maalinni arkeen jira kaakuna nana mana jechuudha. Gaafa sana silkii qabatanii galnuun galchanii achi keessaa silkii nurraa fuudhama walga'ii irra jechuudha kan turamu walga'iidha naan jedhan. Walga'ii sana keessa immoo silkiin qabateetiin galamuudha. Isheen jedhe nan dhiise jechuudha. Ilaa waan immoo gaafa nama awwaarradu silkiin otoo cufamee jiru sagalee waraabbata jechuudha. Silkiin cufamee ilaa muudinti silkitti tumtuu nama garramti barga. Wanti kun amma waan intini wanta yaada waan biraa haasa'u isaanitti fakkaata miti dhugaa waaqa jiraata jechuudha. Dhugaa rabbi isuma dhugaan isinitti isiniif barumsa isinii ta'uu danda'a jechuudha. Ganaa jireenyatti warra galuudhaaf deemtaniif barumsa isiniif ta'uu danda'a jechuudha. Ana garuu oomaa natti fakkaataa hin jiru beektani. Waanuma tokko natti fakkaataa hin jiru jechuudha. Innaa silkiin otoo cufamee jiru silkiin maal godhe in waraabe jechuudha. Sa'aatiitti cufame silkiin sa'aatiitti cufame sanarraa jalqabee hanga bariititti silkii waraabbataa ture. Cufameetuma jechuudha. ምን አይነት የሚገርም ነገር ነው ይሄ ግን ዋና መገረሙ የመጨረሻ ዋና መገረሙ jechuudha. Eeshi jennee waan kanarratti haasofnee tole jennee erga sagalicha nan dhaggeeffadhee gaafa sagalee dhaggeeffadhee jedhu anis burraa karrayyuun jedhee gaafa kana jennee nu bakka ayi wanti hundinuu yaafuuti ani ilmoo koo faana jiraachuun barbaada kun hundinuu akkan taane yaafuu maal jedhamee raawwate eeshi anis jedhee erga inni istayoo taate kanaan booda tole kanaan booda anis dabarsee namatti hin dubbadhu jedhee raawwadhee nan dhiise jechuudha. Hunduma isaa hin dhiisnee jechuudha. Isa dhiisnee kaanee ammas deebisee sayyuu barreedin dhiisne jedhamee raawwatee erga hafeeraa namni inni sunis asii hatta dawwalee fi yeroo dawwalee fi jirutti maal jetti ani asii biyya intini jirti jechuudha shin jimmaa jirti jechuudha mucattiin maatii bira deemte Senegalee asii odoo maatii bira hin deemin alarraa dhuftee hoteela qabattee hoteela wajjiniin bultee dabartee jimma deemte jechuudha. Achi dabartee deemte.
sagalee isa keessatti cirraasha jechuudha surmayyuu hanga achi hin deemne jedhamutti jechuudha kan dubbatamu. Hanga achi wajjin hin deemne jedhamutti. Osoo ani waan sana dafeetii arguu baadhee osoo waan sana irraa dhaka'uutii baadhetii ammas waan biraa naan jedhamee raawwatee silkii cufatee raawwatee deema jechuudha wajjin hin daala. Hin deemaa jechuudha silaa wajjin. Ani kana dhagee lola kaasee jennaan ishiinis hin deemte kophaadhuma ishii maatii biraa achiin booddee hin hafee jechuudha. Hin deemne. Anaan immoo bakka wanti hundi nu haafuutii bakka jireenya keenya jiraachuu qabna. Maatiin kan koollee maal ani silaan ana kan maatiin na beeku namni hundi nu hin beeka jechuudha. Maatiin koo hin beeku maatiin isaa hin beeku. Jennee ishii bakka jedhee anis tokkicha kanaaf kanan jedhu dhiifama jedhee rabbiin ganami dhiifama yeroo si gaafatu dhiifama gootaa dhiifama jedhee raawwadhee nan dhiisee dhiifama jedhamee wanti hundinuu osoo kun iccitiin kun gadi babbaheen dubbatameen afuma duuchadhaan dhiifama jedhamee dhiifamni godhatamee jechuudha. Deebisee ammasii deebi'anii suuraa wajjin ka'anii raawwatanii cirraashii hanga gaafa biyya alaa deemtu suuraa wajjin ka'anii wal gaggeessan. Ammas isaan dhoksan hin argine silkii wanta irratti hin qabatan. Garuu rabbiin immoo gaafa isaan saaxiluu suurri gixxum godhee dhufee silkii dhunkoo keessatti naagale. Suurri isaanii kun jechuudha. Cirraash keessa darbee mucaan inni miizee naa ta'e ishiidhaafis miizee ta'e ta'umsaan oolu wajjiniin suuraa ka'anii jechuudha. Kana biyyi muluun dhageera jechuudhaan yaadan mana keessa taa'a malee. Biyyi muluun dhageera jechuudha. Nama muluutu beekaa jechuudha laalame. Kanaafiyyuu nuti akka qodaa mana keessa teenya alaa kan isaan hojjetan waan biraa alaa kan isaan godhan